أتيس نوريستي بوكت أبا كينيا كبجة ما في جالتما دكتور أرتيست علي برام أتي دوتو سينانك هوجينك يومو أني أمت أرومو كيسا هندوو برابران جراتم إغان أكما بيكمو غني غافا دوو قام إسا تيو أوالا ممالي هوجين إسا يومو برابران أمتا إني وريغمي في يوكان هجتي في كيسا تكاد بميليهم بيكم إغا نوتي بيجورا أومم نام ني ألنا ني جرانا غيان كينيا غافا جيسي بيجوتيس ني دبلا نام يا ربي يا جبار إركوف سمان كبا وكيو يا جبار إركوف سمان كبا كن أمامما واكاتيم كتابة أمانتيوان أدادكي ستي إلمينما أكا سوبي يوكان بيجورا أمامي كتاب نهالو توكولي هنجرم كان إبدرا أمامي جني كوفادام إغان داواتو تكينيام أشما هركفوني كبجم توتافي داواتو تكينيام نجيني كينيا كان كبجاف جالالا بكو مجرتانيتي إسن آدك أبو جيتشام إغان قده أني نمج أبسو كان لغود آفلي نمتي ألفاتو كان إغا مال قد أما مرتي ربيتي مرتي واق أيوتي وان تأيفي وطوما نتي ألفاتو أما نفرد شون كينيا درق أما نتي تاتي Artist Ali Birram Dr. Kabaja Artist Ali Birrajachun Abba Ummata Oromo Qofaw Son Tane Abba Ethiopia Sabab Sablemmo Tawedu Akasumas Gamfa Afrika Rattille Nama Bekamti Dafi Gita Hinqamne Abba Jalalati Fi Abba Sagale Kilole Wan Barbade Quqa Ummata Sa Kan Sagale ولالو مراسان الدنيا راتي لبسرام إغان دكتور كبجا أرتيست علي برام يرو هدو داف وري نموني توكو توكو بوكا تشوكيسا إرغا إني لكوبساتي يوكان أمو أمرين إسا ألفاقاتي يرو هدو نموني هدو إراتي فرسا تورانيم وصو إني هندو إن دو إرا جلاني سوشال ميديا راتي اللي متانسا تورانيم Oromodaf akuma ni gumacha gudda goda ture fayyumma isafisille oromon gumacha goda fi ture amadandau duka cinqame yalchifatas ture ram egan murtin yo rabbe gramale namabra wontita tokolle hinjum namni tokko utu akakenyati abbankan kenyakun yoruma hunda nubra oso jirate nuttitola ture ega nuti harra نغان اولتي نغان نبولتي مالي اكتي بلو في اكتي اولو واكتو كيچا قفتو بيكام كن اي نيونجو حالو هندن داوم اغان داواتو تاكي نعم دعا ارتستي كبجما في جالتما دكتور علي برا امتا اورومو قفو سونتاني سباب سبلمين بيجتي كيسا جروفي غانفا افريكا رتلي قد قد اومي تجرام إغان داواتو تاكي نعم أكومن كانان دورا جاليم نغان أولتيف نغان نبولتي مالي أكاتي أولوف أكاتي بلو واقا قفاتو بيكام غرا سينا دكتور أرتست علي برا مراسن إسنينغا أرتست علي برا جتوني نما أوروميا كي ستدلتي أوروميا نانو هررغي مغالا دريتاوا كي ستدلتي مريسا سبي يما إساتين جرو أفان أوروموتي سربو ميتيتي أفان أورومودو بچوراب إتيك آنفاتا ميتانا كيسا إباوان غرغدان أمتا أورومو راتي غدا ما جرو كانا كيسا فلئي أفان أوروموتين سربي سربي سيسي جالتا مغدا أرغتي ويلو كانا كيسا تي يرو غرا كابسو ويلو كانا كيسا سينو قدراوان أداداتو إسارة
akabatrim motuma kanan dura bijje bulchajran empire ota ethiopia bijje bulchankan kesanti dergida kase hanga yadigitti yadigi kase hanga motuma biltigna kan kesattelle ummata oromo af gumach inigoda ture wallajo wantiko hintrem egan دكتور كبجا ارتست علي برام ريدوا كيستي ويلو زلقبيم ويلون اسا هانغهراتي نمني اسغيتو هنجرو بيتي ايثيوبيا جدمتو كنكيستي اكسمس امو نما صدركاتو كفار جرو دام ويلو ساتو دما امنتاتي ساتو مرغا ارتست علي برا فلما مرغا لنماتي جتون نيتيكا تام مقام برالي اوتو جراتي نما اساف كنبام Alim Barra akkuma beekamu Dr. Kabajasa University Jimma irra fudhatem. Hoji isaatuyyu Dr. Kabaja kana kennisiisefi. Weelluun dubbii keenyarratti aartii dhukaa qabsoo yookaan qawwee qabsoo ummata Oromoo keessaa isa tokko. Artist Ali Barra qabsoo kana keessatti waan hedduutti dhabeera. Itti hidhameera, itti dararameera, sadarkaa ajjechaanitti murtaa'uttillee deemeera. Sababa weelluu yookaan qabsoo ummata Oromoo kanaafillee dhala malee hangaarraatti osoo ilma tokko hin dhalchin addunyaa kana irraa. Bokatan kun gadda guddaadha namni tokko hojiin isaa akkuma ilma isaa ta'etti garu guyyaa tokkoof takkaa dhala dhabeera jedhee nama gaddeeti miti sababni isaa ummanni oromoo hundi dhalli ilmaan oromoo hundi anaaf dhala kooti jedhee nama amanaa turedha yoo saba ofiitiif jiraatan akkasumas yoo saba ofiitiif jiraatan akka kanatti egaa daawwattoota keenya bara mootummaan aangoo qabate kana keessatti kisaaraa gurguddaan ummata oromoo irratti ga'ee jira keessatti gama aartii oromooti jalqabarratti daadhii galaan akkuma wareegameen otoo hirmiisaa baadnee hin fixatin otoo boonyeellee hin fixatin achumaan Haccaalu Hundeessaa shiraan mootummaa kanaan ajjeefame. Ajjeefamuu isaa malee hanga yoonaatti dhugaan Haccaalu Hundeessaa utuu hin bahin har'a waggaa lamaaf ji'oota muraasa lakkoofsiseef jira. Utuma kanaan jirru weellisaa fi kabajamaa jaallatamaa weellisaa Nuhoo Goobanaa qadaa Rabbiitti dhuftee addunyaa kanarraa boqate. Isaanis illee gaafa boqatan Nuhoo Goobanaatii fi artist Ali Birraa. Angaftoota weellistoota Oromoo qofoo osoo taane weellistoota Itoophiyaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa kana hundaati akkasumas ammoo gaanfa Afrikaa irratti namoota gurguddaa beekamanidha. Hanga jiraatan saba ofiitiif jiraatani gaafa du'anillee sabuma ofiitiif du'ani. Egaan duuti rabbirraati dhufti waan ta'eef homaa gochuu hin dandeenyu warra Oromoodhaaf jedhee saba isaaniitiif jedhee jireenya dhuunfaa isaanii otoo hin jiraatin nanyaadhee nan dhugee osoo hin yaadin saba isaatiif jiraatanii saba isaaniitiif wareegaman seenaan isaanii hojiiwwan isaanii bara baraan akka isaan yaadannu nu godha. Egaan Dr. Kabajaa artist Ali Birraa seenaan isaanii waan dubbatamee dhumuuf miti akkasumas hojiin isaan hojjetanii afaan keenyaan dubbatamee waan dhumuu miti kitaabni hedduun yoo irratti barraa'ellee seenaa isaanii jalqabaa hanga xumuraatti ibsuu hin danda'u sababni isaa seenaa isaan hojjetan humna keenyaa olii waan namni tokko hojjetu qofa osoo hin taane waan biyyi tokko walii galtee hojjettu caalaa dhuunfaa isaaniitiin hojjetaa turani saba kanaaf badhaasa ummata oromooti jechuu ni dandeenya Dr. Kabajaa artist Ali Birraa egaan boqachuu isaaniitti akka ummata oromoo qofiitti osoo hin taane akka gaanfa afrikaa akka addunyaatti nama beekamaadhaaf beekaa guddaa tokko dhabne nama jaalalaan ijaaramedha nama hundayyuu ija tokkoon ilaaludha nama falmaa mirga dhala namaatiif halkaniif guyyaa mirga namaatiif falmudha jaalalli fakkeenya isaanii godhatteeti kan isiin deemtu jaalalli osoo bifa qabaatte Dr. Kabajaa artist Ali Birraa fakkaatti sabni amaaraa ummata oromoo ijaan argaa jibbitu artist Ali Birraa wajjiniin yoom wajjin weellisna jedhaniiti kan isaan caccabanii dabaree irratti eeggatanu baay'een ijaallatu isaanis nama hunda ija tokkoon ilaalu kanaaf jennaan nama kabajamaa akka kanaa of biraa dhabuun kan keenya kisaaraa guddaadha egaa wanti godhamu hin jiru waan rabbi fideedha kan nutis amannee fudhachuu dandeenyu egaan kisaaraa gurguddaatu nurra dhaqqabe egaa waan gochuu dandeenyu hin qabnu bakkuma waaqni
fula ifadan isan akkasimatula kanuti waqa kadannu nutis harrajranna male harrajirra male yerokam akkadunu yerokam akkadunya kanarra woregamne biyet dabalamnu namni beku rabbi male hinjiru kanaf janna ya sabako hangajrannetti sabakeenya kanaf wangari tokko oso hojjenne dabarfanne yod alalle damne janne hojin kan kenya kuni akkanuti saba oromo kanabratti barabaran yadatamnu nugoda an isaq mal hujjedenjir atyo saba kanaf mal gumachta nejirtu yero amma kana kesatti atakaro titi qodan ka u walille jibne walitti inafne walitti dulle waltakalu male akka doktora kabaja artista libra kana tokkonsa qoba isat sena gurgudda dalage kana nutyo mal dalagne jirra mal dalagu daf karora qamna kun gafi kenya hundata uqaba igan dawotto ta kenya doktor kabaja artista liberatif waqa kadannafi sena isa gababu matti amma kana senan isa afanin dubbatame hindum wante anisa kana matokkoti abba kenya kana gadda onne raqabe ibsachulufi dawotto ta kenya wan walin turtani kabaja argadda dubbi kenya ratti refi doktor kabaja artista libra boru finfinne ratti bakajrenya sani bishoftu da kafamani finfinne ke setsimatamani garad redawati gara alota isaniti akawala manuda ragan tokotoko kanubra gaat jiruechuda ega ummani oromo biye ke sejertanu qarrar gettani wor biyalalle daqtani doktor kabaja kana awalcha sani ratti akar gamtanu kabajarisim bexesna wanna walin turtanif gudda galatoma